Torban darbee Waaqayyoo nu barsiisaa ture. Sagalee Waaqayyoo gaa baranneen finnu. Kanaaf meeddoo tokkoon isinii dubbisame ergaa Yohaannis saduraa boqonnaa 3 sadhumaata jechuudhaan boqonnaa 3 ergaa Yohaannis afadhaame Yohaannis ergaa Yohaannis. Yohaannis ergaa Yohaannis boqonnaa 3 isa dhumaadha jechuudhaan ergaa Yohaannis boqonnaan qabu sadaffaadha. Boqonnaa tokko duwwaa qaba. Sadaffaadha. Boqonnaa tokko duwwaa qaba. Yohaannis iddoo kanatti waa dubbata. Wanta kana immoo wanta nuun amma irratti dubbachaa jiru wajjin hin deema waan ta'eef jireenya Daani'eel irraa waa barachaa turre torban darbee isumatti ufne jireenyi Daani'eel maaliif akka wal qixxaateef maaltu akka isaaf wal qixxaatu godhee jennee wanta sadii wanta guguddaa baranne torban darbe. Tokkoffaa filmaata inni godheedha inni, lammaffaa immoo Waaqayyoodhaaf ulfina kennaa jennee, sadaffaa immoo kan nuun jennee Daani'eel nama hojjetuudhaaf nama Waaqayyoon waaqeffatuudha jenneen jechuudhaan. Namni tokko milkaa'uudhaaf waan baay'ee jireenya namaa keessatti akkuma torban darbe dubbadhe namni hundumtuu milkaa'uu barbaada. Arrasisumaan dubbadha. Milkaa'uu namni hin barbaanne hin jiru waan ta'eef. Milkaa'uudhaaf immoo akka kiristiyaana tokkotti wanta anaaf irraa isinirraa barbaadamu tokko jira jechuudhaan. Namni hojjetu seeraan hojjechuu qaba. Namni baratu seeraan barachuu qaba. Namni fiiguu iddoo fiigutti shaakala gochuu qaba. Fakkeenyaaf namni fiigu tokko ani fiigduun ta'a arra nammoo jedhu fiiguudhaaf iddoo tokko ka'a. Iddoo tokko immoo yeroo ka'utti achii booda dhaqeeti kan inni fiigicha isa guddaa 42 biyya kanaa jedhamu irratti shaampiyoonii ta'u jechuudha. Milkaa'uudhaafis jireenyi Daani'eel lafa dhufe beeka. Daani'eel maatii keessaa dhufe beeka, saba keessaa dhufe beeka. Biyya Baabiloonii waa dhaqu malee Daani'eelin Baabilooniin geeddarre. Daani'eel nama Baabilooniin biyya Baabiloon dhaqee geeddarame miti. Maqaa Waaqayyoo haa eebbifamu. Jireenyi isaa jalqabuma biyya isaa keessatti hojjetame wanta booji'amee dhaqee yoo ta'u malee nama geeddaramaadha silayyuu. Nama waan beekuudha. Nama waan filatus beekuudha Daani'eel jenneetu kanarratti dhaamne jechuudhaan. Arraa isa arfaffaan isinii wajjiniin ilaaluu barbaada. Ergaa Yohaannis boqonnaa sadaffaa lakkoofsa tokko akka jedhe eebboo maayikii qabdaa jirtu eebboon. Eebbo. Aniidha. Ani samaan giddicha biraatii aga'u. Ana samaan guddicha biraa haga'u gara gaayos jaallatamaa isaanii dhugaadhaan jaalladhu. Yaamichuu koo akkuma karaa lubbuu sitti tole karaa hundumaan akkasitti tolu akka ati fayyaa taatus nan kadhadha. Ameen. Akka jedha gaalaa kun iddoo kanatti namaaf barreessa Yohaannis iddoo kanatti ani samaan guddicha biraa aga'u geeyos jaallatamaa. Maanguddoo tokkotu nama kanaafi nama geeyos jedhamutti waa hawwaaf waa itti dubbata ture. Maalittiin jedha yaamichuu koo, yaa fira koo, yaa hiriyaa koo, yaa antee koo jedheetu waa itti dubbata. Waan guddaa itti dubbata waan lama. Dhalli namaa hundumtu har'a biyya lafaa irratti wanta inni lama barbaanna obboloota kana waa isinis kana hawwitu akkanattiin jedha. Yaamichuu koo akkuma karaa lubbuu sitti tole jedha. Maqaan isaa eebbifamu. Karaa maali? Karaa lubbuu. Namichi kuni karaa lubbuu kan inni itti tole karaa eenyuti? Karaa Kiristoos. Kiristoosiin amanuu isaatiin, Kiristoosiin fudhachuu isaatiin jireenyi isaa boqonnaa argateera, itti toleera. Milkaa'eera jechuudha. Kiristiyaanni tokko, amanaan tokko kan inni milkaa'e jennee dubbachuu dandeenyu Yesuus Kiristoosiin amanuu isaatiin. Inni guddaan milkaa'uu isa guddaasaa namni kun dubbatu lubbuudhaan Kiristoosiin amanuudha jechuudha. Lubbuudhaan Kiristoosiin yeroo amannu akka amanaa tokkotti namni tokko milkaa'eera. Isin amma milkooftaniittu. Maaliif Yesuus Kiristoosiin amantanii lubbuun keessan fayyeera. Gooftaatti jiraattanii naani lafa yoo duutan lafa deemtan beektu jechuudhaan. Kanaaf milkooftaniitu jechuudha isin. Lubbuudhaan
namni kun immoo lubbuudhaanis jedhaan maaliin isa dachi boreebbo Yaamichuu koo akkuma karaa lubbuu sitti tole karaa hundumaan akkasitti tolu. Ameen. Akka ati fayyaa taatus nan kadhadha. Kana gam hafuura duwwaan yoo sitti tole karaa immoo isa gabra fooniin jireenya biyya lafaarra jiraattu kanaan sitti hin tolle taanaan hin gammanne taanaan keessi kee nagaan qabu taanaan fayyaan qabdu taanaan jireenyi kee hin milkoomne jechuudha. Obboloota kana dhaggeeffadhaa. Namni milkaa'uudhaa fi akkuma nama Waaqayyoo Daani'el kanaa jireenya fooniinis milkaa'uu qaba, jireenya hafuuraanis milkaa'uu qaba. Kiristiyaanni biyya lafaa irratti Waaqayyo kan inni nu kaa'e hiyyeessa taanee rakkannee boonyee imimmaan buusnee akka dabarru miti Waaqayyo kun nu waame. Mootummaan Waaqayyo keessa nuun itti waamamne kun mootummaa rakkinaa miti. Dhagaa akka gaariitti maaloo mootummaa rakkinaatti waamamtan miti isin yeroo waamamtan Waaqayyo ijoolleensaa karaa hundumaan akka itti tolu barbaada. Hojjetanii akka isaan nama ta'an, baratanii akka isaan amana ta'an, yoo qotatanii wanta qotatan kanaanii akka isaan jireenya gaarii jiraatan Waaqayyo hin barbaada. Namni kunis karaa hundumaan akkasitti toluun barbaada jedheetu itti dubbata. Akkasitti toluun barbaada. Har'a waan nuti tolee fi waan fayyaa qabnuuf akka kanaatti teenya, ituu fayyaa hin qabnu ta'eeti, ituu mataan nu dhukkuba ta'eeti, ituu dhukkuba qabaanne akka kanaatti hin teenyu jechuudha. Namni tokko yeroo milkaa'e yeroo jennu fayyaa qabaachuun obboloota koo waan hundumaa caalaa milkaa'uu guddaadha. Milkaa'uu duwwaan horii duwwaa miti, horii kiisii nama guute miti. Waan hundumaa namicha tokkotu gaaf tokko kan na jedhe na gaafate paasterii tokkotu. Namni badhaadhaadha yeroo jettu nama biyya kanaati. Fakkeenyaaf namni tokko badhaadhaadha jettee yeroo haasoftu ammati maal jettaanaan jedhin anumaan na gaafata. Akka inni nafattanuu barbaade bareera. Dafee naa galte. Namni tokko amma namichi badhaadhaadha jettee amma yoo namichi gaate ati badhaadhaadha yeroo jedhan amma fakkeenyaaf nuuni badhaadhummaa maalitti hiikanna yeroo hundumaa horiitti hiikanna. Namni badhaadhaadha kan jennee haasofnu nuun yoo horii baay'ee qabaate mana gaarii kee yoo jiraate makiinaa gaarii yoo noofe jireenya isa biyya lafaa irratti mul'atu kana yoo inni qabaate badhaadhaadha innis gaariidha. Innis qajeelaadha. Garuu badhaadhummaan inni guddaan obboloota koo namaaf fayyaasaati. Fayyaa yoo qabaattan hojjettanii sooromuu dandeessu. Fayyaa yoo qabaattan barattanii nama ta'uu dandeessu. Fayyaa yoo qabaattan waan barbaaddan gochuu dandeessu. Namni kunis kan hawwaaf namicha kanaaf karaa hundumaa akkasitti toluun barbaada ittiin jedhaan jechuudha. Waaqayyo biyya lafaa irratti akka milkoomnuudhaa fi karaa hundumaa akka nu milkoomnu barbaada. Annama hafuuraa duwwaa paasterii mati duwwaa ta'e akkan darbu miti kaayyoo Waaqayyo miti kun. Kaayyoon Waaqayyo karaa hundumaan influensii goone akka darbu nu barbaada. Waaqayyo biyya lafaa irratti. Biyya lafaarra yeroo jiraannu Waaqayyo amanaa tokko, kiristiyaana tokko, waldaa kiristiyaanaa biyya lafaarra yommuu jiraannu karaa waan hundumaan influensii goone akka darbinu barbaada obboloo tokko. Kanaaf iyyumatti si waame miti Waaqayyo. Iyyeessa ta'uu sin qabnu nun. Abbaanuun waaqeffannu iyyeessa miti. Maqaan isaa eebbifamu. Waaqayyo isa waaqaaf lafa uume, isa warqeen qabeenyaan hundumtu kan saate qabna nun isa waaqeffanna jechuudha. Kanaaf iyyuu kiristiyaanni tokko milkaa'uudhaaf akkuma dubbadhe Daani'el jireenya Daani'el irraa wanta guguddaa baranneerra jechuudha. Amma immoo milkaa'uudhaaf ammas nama Waaqayyo tokko immoo olii wajjiniin ilaala. Namichi kun Yoosef nama jedhamudha. Yoosefiin akkuma gaa Daani'el seenaan isaanii tokko ta'uu dhiisu malee kan isaan naqanii biyya isaan naqanii keessatti milkaan nama guddaa ta'antu na dhibanaan waan hundumaa keessaati macaafa qulqulluu keessaa namoota kana lamaan yeroon ilaalu akkuma torban darbe dubbadhe biyya dhalatanii guddatan miti saba isaan beeku miti amantii isaanii beekan haasaa isaanii beekan siistemii isaanii beekan kaalcharii isaanii beekan Daani'elis Yoosefis garuu namoonni kun lamaanii biyya ormaa dhaqaniiti kan isaan milkaanii darban kan isaan influensii uumanii darban obboloota koo Yoosefi obboloota isaatu gurgure beektu waan ta'eef seenaa isaa lafeen gabaabsa deema Yoosef obboloota ni jaallatutu dabarsanii kennan obboleessa isaanii hin gurguran gurguruu duwwaa ta'uun ta'in immoo gurguramee deemeetu abbaa isaaniitti immoo dhufee akka jedhanii tole ilmi kee innatti jaallatu maal ta'eeran du'eera jedhanii obboleessatu na ajjeesanii ajjeesneerra jedhanii dhufanii joogeyyoo abbaatti man abbaan immoo macaafa qulqulluu irra dubbatu dhumarratti godhate waan ta'eef Yoosefin baay'ee jaallata ture
Ijoolleen dulluma jala godhatanii baay'ee nama mararti waan ta'eef. Baay'ee jaallata Yoosefin. Hin gaddee jedhaan. Milikkita kan ta'u immoo uffata abbaansaa biteef uffata bareedaa miidhagaa tokko kan inni uffatu dhiigaan ol makaniiti fidanii laa kunoo du'eera. Bakka garaa kutadhu jedhan. Obboleessa isaaniitiif dhiiga isaaniitiif gurguraniitu biraa deebi'anii Yoosefin gurguramee seenaa isaa waan beektaniif kan inni dubbachuu barbaadu. Orri naggaadonni karaara deeman Yoosefin bitanii fudhatanii deemanii jedhan. Dhagaa gaariitti maaloo. Abbaan bira hin jiru, obboleessi bira hin jiru, firri bira hin jiru. Yoosef micaa waggaa 17 nama ta'u. Ijoollee nama ta'e akkuma nama Daani'el kan. Biyya hormaatti biyya hin beekne, aadaa isaanii hin beekne, afaan isaanii hin beeknetti namuma du'atti deemuudha Yoosef. Kan na dhibu keessaa sagalee Waaqayyoo keessaati. Kan hundumaa keessatti garuu jedha sagalee Waaqayyoo. Kana hundumaa keessatti. Yoosef wajjin tureedha sagalee Waaqayyoo. Waaqayyoo garuu Yoosef wajjin ture jedha. Arrasa irratti dubbachuu barbaada. Hin arfaffaa namni tokko milkaa'uudhaaf eenyu namaa wajjin ta'uu qaba? Waaqayyo namaa wajjin ta'uu qaba. Dhagaa gaariitti kan. Milkaa'uu hin barbaaddu taanaan fira baay'ee horachuu miti. Waaqayyo isa waaqaaf lafa uumetti maxxanuudha. Geessanii anan jedhe. Waaqayyo sinii wajjiniin taanaan namni sinii wajjiniin ta'a. Waaqayyo sin gargaareennan namni sin gargaara. Waaqayyo sinii keennaan namni sinii ka'a. Waaqayyo cal jedheennan namni cal jedha. Yoosef wajjiniin Waaqayyo ture waan ta'eef Yoosef jedha. Macaafa qulqulluu baafannu. Baafadhaa. 39. Seera uumamaa boqonnaa 39. An seenaa isaa baay'ee beektu waan ta'eef baay'ee keessan galu Waaqayyo yeroo namaa wajjiniin ta'u isa duwwaa namni milkaa jedhu sarratti dubbachuu barbaada. Waan ta'eef 39. Yoosef gara biyya Gibxitti gadi geeffame. Hojjetoota mootii Gibxii warra gurguddoota keessaa Phoxifaaraa ajajjuun eegdota manni biyya Gibxii sun warra Ismaa'eel warra gara Gibxiitti isa fidan irraa isa hin bitatte. Achumatti na dhaabee beekoo. Lakkeedha. Yoosefii gara biyya Gibxiitti hin geeffame. Eessatti geeffamaa jira? Biyya Gibxi. Biyya Misir. Beekaa biyya san. Hin beeku biyya san. Saba isaatii, saba isaa miti. Afaan isaa beeku, afaan isaa hin beekan. Garuu Yoosef deemaa jira. Waaqayyo wajjin deemaa jira. Hin mul'atu garuu Waaqayyo. Yoosef garuu mul'ata. Garuu Waaqayyo Yoosef wajjin deema. Yeroo inni gaala yaabbatee deemu maaliif biyya sana keessatti lafa onaa sana irratti baay'inaan ammayyuu gaala fayyadamu waan ta'eef akkan yaadutti akka macaafa qulqulleetu gaala irra taa'ima deemaa jira jechuudha namni kun. Yeroo namni biraan jirres Yoosef wajjin Waaqayyo ture. Namichi immoo Yoosefin bite biyya kamitti geessedha? Biyya Gibxiitti. Warra gurguddoota keessaa eeyoodha ibboo Phoxifaaraa jedhamu eegdota biyya Gibxii sana. Phoxifaaraa ajajjuun eegdotaa namni biyya Gibxii sun warra Ismaa'eel warra gara Gibxiitti isa fidan irraa isa hin bitatte. Ameen. Lakkeedha. Hin bitame jechuudha. Garba nama mirga hin qabne nama dubbatamuu hin dandeenye horiidhaan achiis horiidhaan gurgurame asiis maal ta'eera? Horiidhaan gurgurame namoonni buulaalame. Asii obboloonni isaa birrii meeqa fudhatan? 30 fudhatanii gurguran obboleessa isaanii. Inni kun immoo biteetu inni kunis dabarsee gurgure. Nama gurguramaa, nama booji'amaa. Nama akkasiiti Yoosef. Nama mirga akkasii hin qabne. Waaqayyo ammayyuu isin wajjiniin haa ta'u. Isin garuu anaaf isin garuu gurguramnee dhufne miti biyya kana. Waaqayyo balbala nu banee nu fide nu. Inni kun garuu gurguramee dhufe. Mistira guddaa isaa akkasiin hubattan biyya lafaa kanarra yeroo jiraatu dhalli namaa tokko kan isa barbaachisu kanatu barbaachisa obboloota ko. Waaqayyo wajjiniin ta'utu barbaachisa. Namni Waaqayyo akka jedhanii kan na dhibu kee macaafa qulqulluu keessaa akka jedhe Museen Waaqayyoon gaafate eenyuun na erga jedha. Israa'eeli Gibxiitti eenyuun na erga jedheen dubbadha jedheetu Waaqayyoon gaafate. Maaliif gaafate iddoo sanatti? Maaliif beektu Musee beeku jarri kun. Museen kaleessa wanta inni godhe beeku. Mana Fariyoonii keessatti immoo guddate. Seera Fariyooniin guddate. Garuu Museen garaagarummaa fiduudhaaf wanta inni dubbatu akka dhaga'amuudhaaf kaleessa hin dhaga'amne ka kaleessa yeroo inni dubbatu sabni isaa hin dhageenye kaleessa yeroo inni dubbatu Fariyooniin dhageenye. Har'a garuu
dhaga'amuu waan barbaadeef malee eenyuun na ergen jedhe yaa Waaqayyo jedhee dubbate. Har'ammoo eenyuun na ergen jedhe sabni kun saban beekuudha. Saban kaleessa koo irra goreeyyuu waa goonaaniyyuu narratti ka'eedha. Har'as geeddaramuu danda'a sabni kun. Yaa Waaqayyo gooftaa maccaa eenyuutu na erga jedha jedheetu dubbate Museen. Boloota koo Waaqayyo sinii wajjiniin taanaan Fariyoon sin dhagaa har'as. Sin dhagaa. Waaqayyo sinii wajjiniin baanaan mootonni sin dhaga'u. Haasaan keessan fagootti dhaga'ama. Jecha sin jettan fagootti dhaga'ama. Waaqayyo sinii wajjiniin taanaan. Waaqayyo namaa wajjin teennaan gaadha. Waaqayyo si wajjiniin haa ta'u malee. Waaqayyo har'as sinii wajjiniin haa ta'u. Bakkeedha kunuudha. Lakkoofsa 2. Waaqayyo garuu Yoosefii wajjin waan ture. Ilaa asumatti na dhabe. Asii gurgurama. Asii moonni kun immoo hin gurgure. Macaafa Qulqulluu maal jedha? Nama gurguramaa tokko wajjin eenyu ture? Waaqayyo garuu eenyu wajjin turedha? Yoosefii wajjin ture. Orri bitan akka Waaqayyo wajjin jiru beeku? Hin beekan. Obboloonni isaa beeku? Itu beeku ta'e hin gurguran ta'a. Hin beekan. Garuu Waaqayyo wajjin turedha. Yoosefii wajjin turedha. Hin mul'atu Waaqayyo si wajjin jira. Sitti mul'achuu dhiisuu danda'a. Har'a ga'uun kee itu Waaqayyo si wajjin ture. Lubbuun hin jirtu ta'a baay'een keenyas. Jiraachuun koof jiraachuun keessan Waaqayyo waan nu wajjin ta'edha. Mana keenya baanee waldaa dhufuun keenya waan Waaqayyo nu wajjin deemee dhufeedhaaf. Karaa kanarratti kan nu miidhan nu balleessan baay'ee. Har'as Waaqayyo yeroo isin wajjin ta'u hin milkooftu obboloota. Waaqayyo yeroo namaa wajjin ta'u namni milkaa. Karaa hundumaan immoo milkaa akka jedha sagalee Waaqayyo. Waaqayyo Yoosefii wajjin ture. Wantan hojjetu hundumtu maal ta'aaf ture? Wal qixxaataaf ture. Daani'el boqonnaa 6:28. Daani'eliif wanti hundumtu maal ta'e? Wal qixxaateef jedhaan achitti. Yoosefis wanti hundumtu wal qixxaateef jedha. Waan tokko duwwaa miti. Wanti hundumtu. Haleluuyaa. Maanguddichi ammoo karaa hundumaa akkati fayyaa taatu. Argatanii akka sagalee Waaqayyootti ol qabatu. Karaa tokko miti. Karaa hundumaa wanti hundumtu ol qixxaataaf ture. Waay Waaqayyoota wajjin ture. Si wajjin ta'u Waaqayyo. Yeroo Waaqayyo si wajjin ta'u karaa tokko duwwaa si ta'a miti. Karaa hundumaa sitti tola. Waaqayyo si wajjin ta'enna. Yoosefiif kan argina gaa jireenya isaa irratti. Waaqayyo waan hundumaan isaa wajjin ture. Wanta hojjetu hundumtu wal qixxaataaf ture. Maal akkam namatti tola? Yoo biizinesii jalqabe wal qixxaataaf. Yoo kana godhe wal qixxaataaf. Yoo kana yaade wal qixxaataaf. Biyya isaatti biyya Misir keetti. Maaliif? Waaqayyoota wajjin ture. Waaqayyoota wajjin ture waan gabraa miti. Waaqayyo si wajjin ta'u warras. Kadhannaan koo waldaa kanaaf siniif Waaqayyo sinii wajjin ta'ennaan marcumarraa kaanis hin teessisu. Waajjira dhaqxanitti Waaqayyo sinii wajjin taanaan sin simatu. Nama gabraan haasa'anii siniin garuu sin haasofsiisu. Waaqayyo sinii wajjin taanaan. Jireenya Yoosef irraa kana barra. Hin milkaa'e Yoosef. Maaliif milkaa'e? Waaqayyo isaa wajjin ture. Lakka jedhaan. Achi booda. Inni mana gooftaa isaa nama Gibxii sana keessatti turedha. Ilaalaa kan na dhibu keessa maaloo akkasiin hubattan hin barbaada. Namni Gibxii kuni namni Yoosefin bite Waaqayyoon beekaa? Beekaa hin jedhe. Hin beeku. Hin beeku. Dhuguma hin beeku. Macaafa Qulqulluu. Hin beeku namichi kun. Nama biyya Misir garuu wanta inni dubbateen na dhiba ilaalaa akka jedha sagalee Waaqayyo. Jiriin jiru. Wanta harkaan qabu hundumtuu akka wal qixxaatu maal ta'edha? Irratti argeera sirraa mul'atu ammayyuu. Ayyaanni Waaqayyoo sinirraa mul'atu. Jiraachuun Waaqayyoo sinirraa mul'atu. Lafa hojjettanitti namoonni sirratti arguu jalqaban. Dubbannaa kee miti. Itumatti deemtu. Amanummaatti gochuun lafa hojii hojjettutti Waaqayyo gooftaa. Yoosef wanta inni harkaan qabu hundumtuu wal qixxaataaf ture. Namichi immoo inni qaxare kun irratti arge. Maa inni namicha kana akkamitti wanta inni harkaan qabu wanta inni yaadu. Wanta inni godhu hundumtuu wal qixxaataaf ilaala yeroo Waaqayyo si wajjin ta'u maal argatta beektaa?
nama hundumaa biratti faara tolaa argamta. Maanni yoo tokko tokko maal Abshaaloo maadhama namoota haasaa baay'ee haasaan kana maadhama. Warra baay'ee haasa'anii nama goyyomsanii bakka rukuteen bira darbeedhaan. Yoosef kanan qabu'aa misxirrii Yoosef inni guddaansaa Waaqayyo wajjiniin turraan namichi hin hojjechiifatu immoo Yoosef isa duratti maal argateedha? Faara tolaa. Faara tolaan maal inni beektu? Yoosef hin dubbata namichi waan ati dubbatu siifa ta'u jechuudha. Yoosef waa gaafata waan ati gaafatti hundumaa siifa raawwatamu jechuudha. Asteerii mana mootichaa dhadheetu mooticha duratti maal argatteedha beektu macaafni qulqulluun? Faara tolaa, simboo, girees isheedhaan jechuudha. Dubartoota baay'ee tolgale. Dubartoonni hundumtu gireesii hin arganne. Gireesii kan argate Asteer duwwaadha. Misxirri isaas Waaqayyotu wajjin ture. Har'as lafa hojjettu, lafa jiraatutti gireesii argachuudhaaf Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Waaqayyo nu wajjin haa ta'u. Waaqayyo si wajjin yeroo ta'u hin milkoofta. Hima milkoofta. Ati duwwaan Waaqayyo akkasii wajjin ta'u waa gochuu siifta. Isa immoo ni ilaallattaan sinee. Akkeedhani Israa'eloonni macaafa Iyyaasuu meenaa baasaame. Iyyaasuu wanta isaan dubbatan baay'ee natti tola. Iyyaasuu boqonnaa 1 lakkoofsa 16. Isaan yommus deebisanii Iyyaasuudhaan wanta ati nu abboomte hundumaa in goona. Iddoo ati nu ergite hundumaas in dhaqna. Waaqayyo gooftaan kee Musee wajjin akkuma ture si wajjinis immoo haa ta'u duwwaa malee akkuma Museedhaaf wanta hundumaatti abboomamne siifis in abboomamna. Ameen. Akka jedhan ilaa kun baafattaniittu. Isaan yommus deebisanii eenyu isaan? Israa'eloonni. Iyyaasuutti haasa'u Iyyaasuutti deebisanii jedhe. Wanta ati nu abboomte hundumaa in goona nuun. Garuu waa barbaannaadhaan ashuraansii barbaannaadhaan. Anshuraansiin sun immoo maal inni jedhan? Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Akka ekspiriyaansii kee barbaadaa irra miti nuun. Dandeettii kee barbaadaa irra miti. Kan nuun sirraa barbaannu waan tokko duwwaadha. Musee irratti waa argine duukaa buune. Musee duukaa bu'uun keenya dhaga'uun keenya. Musee nama afaan iyyuu dubbatuu hin dandeenye. Nama afaan samaan kun nama sirriitti naasomne maa jedhama? Giingee nama giingee iyyuu duukaa kan akka nuun deemnu. Guyyaa sadii boonyu kan nu godhe waa isaa waa argine irratti jedhanii. Sirratti waa argane abbo. Waa yeroo sirratti argan giingummaa kee ilaalu miti. Isa si kee darbee dinqii godhu ilaalu. Argitaniitu. Ilaala saba Waaqayyoo Museen hin giingaa. Yes. Museen kaleessa dadhabina qaba. Yes. Garuu waan addaa tokko irratti arganiiru amma. Wanta Museen jedhu hundumaa hin godhu Israa'eloonni. Iyyaasuu bira dhufanii Museen darbeera. Musee duukaa koo kan nu deemsise bifa isaa miti, beekumsa isaa miti, ogummaa isaa miti, dandeettii isaa miti, haasaa beekuu isaa miti. Kan isa caalaa yoo haasaan eenyu faadha? Aroon faadha. Lallabaaf taanaan Aroon faan lallabu. Hin dubbatu Aroon faan dubbatu. Garuu waa argine Musee irratti maqaa Yesuus waa sirratti mul'atu. Kan mul'atu tokko bakka. Maal argine jedhanii? Waaqayyoon argine. Har'a waasii waa barbaanna nuun jedhan. Si abboomamna, si dhageenya. Waaqayyo maal haa ta'u? Si wajjin haa ta'u jedhanii. Milkaa'uudhaafi Waaqayyo nama wajjin ta'ennaan gahaadha. Waaqayyo nama wajjin ta'ennaan gahaadha obboloota koo. Yeroo Waaqayyo sinii wajjin ta'u namni immoo sinii wajjin ta'a. Namni immoo sinii wajjin dhaabbata. Kun mistira jireenya Yoosef irraa Iyyaasuu irraa kana barra. Isa lammaffaa sa'aatii wajjin deema. Inni lammaffaa maal jenneeni? Milkaa'uudhaafi maal gochuu qabna? Waaqayyoon barbaadachuu. Inni sila maaliin jedhe? Waaqayyo nama wajjin ta'u. Waaqayyo nama wajjin ta'uu duwwaan immoo gara milkina isa sirriitti nama fidu. Anaaf isin immoo responsibilitii qabna. Responsibilitiin keenya immoo maal? Waaqayyo maal gochuudha? Barbaadachuu. Barbaadachuu. Warra barreeffataniif. Barreeffadhaa siin gargaara wanti kun. Barbaadachuu. Waaqayyo duwwaan si wajjin ta'e ati immoo Waaqayyo wajjin taatu taanaan hin milkooftu.
Atis waaqayyo wajjiniin ta'uu qabda. Atis waaqayyo wajjiniin deemuu qabda. Atis waaqayyoof abboomamuu qabda. Atis waaqayyoon dhaga'uu qabda. Waaqayyo na wajjiniin jiraan duwwaan ga'aa miti. Waaqayyo si wajjiniin jira deemoo si dhiisuu danda'a waaqayyo. Ati waaqayyo wajjiniin taatu taanaan hin ilaalla macaafa qulqulluurraa. Milkaa'uudhaaf nuun immoo waaqayyoon barbaaddachuu qabna. Macaafa qulqulluu haa ilaallu. Eeboo seenaa baraa isa lammaffaa lakkoofsa 15 boqonnaa 15 isa dubbifanname seenaa baraa. Seenaa baraa maaloo baafadhaa macaafa qulqulluun waaqayyoon barbaaddachuun hiikaa qaba. Isa lammaffaa ergasii hafuurri waaqayyoo shan Azraa ilma Obdeen hin dhufe. Ergasii hafuurri waaqayyoo Azaariyaa ilma Odeediif hin dhufe. Azaariyaanis yommus gara Aasaa mootichaa dhaqee, yaa Aasaa isinis yaa namoota Yihudaa yaa namoota Beniyaamiin hundumti keessan meena dhaga'a. Ilaa akka jedhe asirratti naa dhaabee boko itti deebina. Hafuura waaqayyoo dhufeetu nama kanarratti namichi kuni gareessuu dhaqeedha. Jalqaba gareenyuu dhaqe. Gara mootichaa akkasin jedhu no Israa'el macaafa qulqulluu akka jedhan dire gara eenyu dhaqeedha eebbo yaa Asraa isa yaa mootii Yihudaa mootii Yihudaatiin tokko yaa namoota Biniyaam saba eshi achi yoo Biniyaam hundumti keessan na dhagaa mootii bira dhaqee saba akka kanaatti walitti qabeetu na dhagaa ittiin jedha na dhagaan siniin jedha waaqayyo akka siniin jedha afeera wangeella akka siniin jedha na dhagaa waaqayyo akka siniin jedha sagalee isaan ilaa akka jedha waaqayyo yaa isin waaqayyo duukaa buutani yoo isin waaqayyo duukaa buutanii jiraattani na dhagaa akka gaaritti yoo isin waaqayyo duukaa buutanii jiraattani jedhan yoo isin waaqayyo maal taatan barbaaddattani yoo isin waaqayyoon dhageessani yoo isin waaqayyo wajjiniin jiraattani maal akka ta'u ilaala. Innis yoo isin waaqayyo duukaa buutanii jiraattan innis isinii wajjin in jiraata. Maal jecha rabeettu macaafni qulqulluu yoo isin waaqayyo wajjiniin jiraattan waaqayyo isinii wajjiniin jiraata. Yoo isin barbaaddattan waaqayyo hin argama. Yoo isin waaqayyo wajjiniin jiraachuu dhiistan garuu dhagaa. Maal jedhee boo? Yoo isin isa barbaaddattan inni immoo isiniif hin argama. Yoo isin isa dhiiftan garuu innis isin hin dhiisa. Waaqayyo nama dhiisaa? Nama dhiisa. Sirriitti nama dhiisa waaqayyo. Ana jedhamte wangeela. Nama dhiisa waaqayyo. Waaqayyo yoo barbaaddanne waaqayyo nama wajjiniin ta'e. Waaqayyo duwwaan nama wajjiniin ta'u miti. Yoosef immoo waaqayyo wajjiniin ture. Daani'el immoo waaqayyo wajjiniin ture. Deemsisaa dubbannaansaa Iyyaasuun immoo waaqayyo wajjiniin ture. Yoonuunis waaqayyo wajjiniin taane malee immoo milkiin hin jiru jechuudhaan milkaa'uudhaaf waaqayyoon barbaaddachuu qabna sabni kun. Waaqayyo maalitti hin jedhe yoo isin waaqayyo wajjiniin taatan waaqayyoon barbaaddattan jedha jira asumarra isiniin dubbisaa. Yoo isin waaqayyoon barbaaddattan waaqayyo isinii argama. Yoo isin dhiistan garuu waaqayyoon barbaaddachuu dhiistan garuu waaqayyo isin dhiisaa. Sin dhiisaaree sin dhiisa malee irra isinitti hima yoo isin waaqayyoon dhiistan. Waaqayyo saggoo namaa qabee akka namaa giddiidhaan sin busha namaan hin jedhu. Akkuma torban darbe dubbadhe waaqayyo nama hundumaa fi isa duukaa deemuudhaa fi wiilingii kennee bira fedha irratti hundaa gooftaa barbaaddachuun gooftaa wajjiniin jiraachuun kiristiyaana ta'uun amanaa ta'uun waaqayyo wajjiniin waaqeffachuun fedha irratti hundaa waaqayyo giddiidhaan na waaqeffadhu jedhu waaqayyo giddiidhaan na wajjiniin jiraadhu jedhu nama tokkoon hin jenne waaqayyo har'as hin jedhu boris hin jedhu waaqayyo nama hundumaaf carraadhaaf fedha kenneera waaqayyo filachuun kan koof kan keessan jechuudha. Kanaaf asirratti maal jedha? Waaqayyo nuuf ibsu kana akka jedhan yoo isin isa wajjiniin jiraattan inni isin yoo isin isa barbaaddani inni immoo isiniif maal ta'a in argama jedha maqaan isaa eebbifamu. Yoo isin isa barbaaddan eenyuun waaqayyoon yoo barbaaddan inni immoo isiniif argama. Yoo barbaadden argatta yoo hin barbaanne immoo hin argattu. Waggaa kana yeroo jalqabne ergaa tokko yaadattu waaqayyo gooftaan maccaa waa'ee dubartittii irratti nutti dubbachaa yaadattu waan waaqayyo nuun jedhe
dubartittiin maal ta'a jedha sagalee waaqayyoo. Dhimmitee hin barbaaddeedha. Maal isheedha? Horii ishee jalaa bade. Dhimmitee hin barbaadde. Barbaaddee argatte. Waan barbaaddeef argatte. Har'as yoo barbaadde milkaa'u waaqayyoon barbaadadhu. Hin barbaaddu taanaan hin argattu. Nama immoo dubartiin dhimmitee ishee kana maaloo jala muraa natti tola dichi. Dhimmitee barbaadde waaqayyoon yoo hin barbaanne sanbata duwwaa miti. Dhimmitee barbaaddachuu qabda waaqayyoon. Eessatti? Mana keetti, siree kee biratti, makiinaa kee keessatti waaqayyoon barbaadadhu. Hin argama. Sagalee waaqayyoo jedha. Warri waaqayyoo barbaadatan hin argatu jedha sagalee waaqayyoo. Yoo na barbaaddanii na argattu jedhe waaqayyoo gooftaan maccaa. Yoo waaqayyoon argattanoo hin milkooftu akka jedha. Namatti tolaa midhoosaa. Lakkoofsa 5 maayidha. Isinii yoo isa dhiiftan garuu inni maal ta'a jedha eebboo koo? Sinniisa. Sinniisa lakkoofsa 5 bara sana warri biyya lakkoofsa 4 lakkoofsa 3 dubbisne. Namoonni Israa'el bara baay'ee waaqayyo isa dhugaa malee hin jiraatan. Baras luba isaan barsiisu hin qaban. Seera waaqayyoos hin beekan turan. Isaan rakkatanii gara waaqayyo gooftaa isa kan Israa'elitti deebi'anii yommuu isa barbaadan. Ilaa eebboo koo asirratti dhaabe. Ilaa akka jedha. Israa'eloonni rakkinni isaanii inni guddaa nama isaaniitti hin qaban turan. Luba hin qaban. Nama isaan tajaajilu hin qaban turanii fi kanaaf waaqayyoon barbaadachuu maal akka ta'e. Ilaa milkaa'uu barbaadu Israa'el garuu rakkinni isaa inni guddaa milkaa'uudhaaf immoo karaa ittiin milkaa'an sana hin argan. Karaa tarkaa badee jechuudha Israa'el jala. Karaan sirkaan badiin. Har'a waaqayyo akka karaan sirkaan banneef as na dhaabee na eeyisiisaa jira. Na barbaaddadhu milkooftaas hin jechaa jira. Yeroo naa kenni milkooftaas hin jechaa jira. Hiriyaa na godhadhu milkooftaas hin jechaa jira waaqayyo. Harri kuni luba dhabaniiti. Tajaajila isaaniitti dubbatu dhabaniiti. Har'a immoo waaqayyo gooftaan anaaf keessa goree isinitti dubbachaa jira. Maal jedha? Na barbaaddadhaa isiniin jedha waaqayyo sagalee isaatiin. Na barbaaddadhaa. Hin milkooftu isiniin jedha. Deebi'anii yoo isaan barbaaddatan, deebitanii yoo isa barbaaddatan, deebi'aa. Achii yoo eebboo koo. Isaan rakkatanii gara waaqayyo gooftaa isaanii isa kan Israa'elitti deebi'anii yommuu isa barbaaddatan inni immoo isaaniif hin argame. Hin argama waaqayyo irras. Lubbuu waaqayyoon barbaadduuf waaqayyo irras siif argama. Akkuma dubartittiin barbaaddee argatte. Barbaaddee argatte. Na tola iddoon sun. Amaate garuu. Gatii kaffaltiisee barbaaddee. Gadi buute duddi ishee dhukkubee. Maaliif gadi jettee? Ibsaa ishee ibsattee barbaaddee argatteedha. As keessa bade ta'uu danda'a. As keessaa immoo argamu ta'a. Barbaaddee as qabdee. Gadi jettee yoo barbaaddee arras waaqayyoon barbaadde hin argatta. Waaqayyoo siif argama arras. Waaqayyoo ilaa dhuguma isinitti maa saba waaqayyoo. Waaqayyoo karaa Kiristoos Iyyasuus nuuf immoome akkuma barbaannetti akseesii arganneerraa nuun. Rakkinni amanaa bara kakuu haaraa keessa jiru waaqayyoon hin barbaanne malee akka koof akka keessan akseesii waaqayyoon argachuu argate hin jiru. Maaliif Iyyasuus Kiristoos isa dhumaadhaaf waan hundumtu maal ta'e raawwateera jedheetu isa akka nu waaqayyo wajjin ol nu argisiisne jisseetu ol galuu dandeessu nuun jedhe. Akseesii qabduumsin barbaadaa waaqayyoon dhamaa waaqayyoo jalatti tajaajilaa warri tajaajiltan dhamaati tajaajilaa. Namoonni waaqayyoof hojjetan dhamaati hojjedhaa lafa jirtanitti. Waaqayyoon karaa sana siin argama. Waaqayyoo nama hundumaatti mul'ata. Ana duwwaatti mul'ata miti. Hunduma keessanitti mul'ata waaqayyo. Nama ispeeshaaliin qabu waaqayyo nama adda baasee. Hunduma keenya karaa Iyyasuus Kiristoos si'a tokko maal nu godheera? Ijoollee isaa nu godheera. Hin goyyoominaa obboloota koo nama adda baasee qofaatti itti dubbatu hin qabu waaqayyo. Hunduma keenyatti karaa Kiristoos dubbateera. Fixee waaqayyo bakka. Dhugumaan isinitti hima. Bara dhumaa raajotaan dubbatee, bara dhumaa abaluun dubbatee, bara ammaa garuu karaa Kiristoos jedha. Kiristoosin waaqayyo waan dubbachuu barbaade hundumaa dubbateera. Akseesii qabdatis anis ol qixxee ol galuudhaaf. Reediyoo keenya ol qixxee yoo banne waaqayyo nu dhagaa sagalee kee duwwaa ol kaasi malee.
Abaluun naa kadhate, abaluun narratti raajee, abaluun natti dubbate, maal si rakkise? Ati koo karaa ilma Yesuus Kiristoos aksesii qabda. Waamuu duwwaa abbaa sin barbaada. Asin hin argatta. Namni namaa kadhachuun gaariidha? Yes, gaariidha. Garuu namni Waaqayyootti sin agarsiisu. Namaaf Waaqa gidduu tokko jiraadha sagalee Waaqayyoo. Eenyunnedha? Kiristoos. Namaaf Waaqa kan itti araarsu. Araarsituu sirrii Iyyasuus duwwaan. Aksesiin kee immoo silaatameera siif. Ati duwwaan waami hin dhaga'ani. Akkee jedha abboolaa kunoo maqaan isaa eebbifamu. Mul'ata Yohaannis mee baafadhaame maal jedha eebboo mul'ata Yohaannis kan irratti. Sadii mul'ata Yohaannis baafadhaame mul'ata Yohaannis akkanatti tola iddoon sun. Yesuus akka jedhe. Yesuus kun mee dinqiidha. Lakkoofsa 20 eebboo. Kunoo ani balbala dura dhaabbadhee balbala nan rukuta. Namni sagalee koo dhaga'ee balbala yoo anaaf bane ani ol nan lixa. Isaa wajjinis maaddiitti nan dhiyaadha. Innis anaa wajjin in nyaata. Ameen. Dhaqa. Kunoo Yesuus yoo sin na barbaaddan ani easy. Argamuudhaaf easyidha Yesuus. Minim horiin gaafadhu. Hamalan gaafadhu. Bifan gaafadhu. Zariin gaafadhu. Na waamteennan dhufuu duwwaadhaan. Qaalluuf sheekiin ikkoo yoo horii fuuteen nattu ta'e hoolaa fuuteen nattu ta'e sin dhagaan ati garuutitu waan fidin kan si dhaga'u qabda barbaadadhu. Barbaadadhu. Rukutii balbala. Yooti balbala naa bante ana lalaabadheen si dhage yooti naa bante nan galaa. Galuu dhiisuuf galuu Yesuus eenyutu murteessa jiru? Anatu murteessa. Ana situ murteessa. Yesuus mana kee keessa akka inni galuun barbaadata anaan balbala kee baniif. Hin bantuuf taanaan Yesuus giddiidhaan dhufee waliin galu. Waliin galu Yesuus. Hin galu bakka ala dhaabbata. Amma waldaa keenya keessa kottuu galee hin kadhannu ta'e hin galu Yesuus. Kanaaf Yesuus maal jedhee ala dhaabadhee rukutaa. Ala dhaabadhee rukutaa. Lakkoofsa 20. Kunoo ani balbala dura dhaabadhee balbala nan rukutaa. Namni sagalee koo dhaga'ee balbala anaaf bane olitti lixaa. Maqaan isaa eebbifamu. Yesuus mana keessa na galu. Olin lixaa. Ol lixee maal hojjetaa? Isaa wajjiniin maaliin godhaa? Maaddiitti nan dhiyaadha. Yesuus maaddii keetti dhiyaate jechuun ikkoo jireenyi sii banama. Abeet iji keen banama. Amma inni maaddiitti isaanii wajjiniin dhiyaannetti iji isaanii hin banamne. Yeroo Yesuus maaddiitti isaanii wajjiniin dhiyaatu Rabiin jedhanii barsiisaa iji isaanii baname. Iji kee haa banamu. Iji kee kan banamu yoo barbaaddatteedha garuu. Hamma inni maaddiitti isaanii wajjiniin dhiyaate nyaachuuf jedhetti iji isaanii baname. Garuu isaa wajjin isaanii wajjiniin deemaa jira. Hin barre isaan. Maalati immoo eessa turte? Biyya kana keessan turre CNN hin dhaggeeffanne moo ati maa inni seenaa biyya lafaarra jiru nageenye moo namichi nuuni amanannee manaa baane tokko fayyisaa biyya lafaa inni ta'e tokko Yesuus Kiristoos inni koo achitti fannifamee jira. Hin fannifamne inni koo kee wajjiniin jira. Hin beekan isaan garuu. Maaliif iji isaanii maal ta'ee ture? Cufamee ture. Maqaa Yesuusiin ganama kana Waaqayyo ija fuuraa keenya nuuf haban. Habanuu keessa keenya. Yeroo sana Waaqayyoon argina. Hin arganedha. Maaliif ija isaanii baneef? Eessatti dhiyaate? Maaddiitti dhiyaateedha. Maaddii. Kana hojjedhamte kun oolaa kunoo. Maaddiitti dhiyaate. Maaddiin waan baay'ee qaba afaan Oromoo keetti. Jireenya maaddiin beektumti. Namni tokko jireenya dhaabbate yeroo jedhamudha. Jireenya isaatti. Jireenya kee keessa gala Yesuus. Yeroo Waaqayyo maaddii jireenya kee keessa galu immoo hin milkooftati immoo. Garuu maal gochuu qabnan? Barbaaddachuu qabna Waaqayyoon. Barbaaddachuu qabna. Kan na dhibu keessaa ani wajjin maaddiitti ni yaaddaa? Innis anaa wajjin maal ta'a? Hin nyaata. Ilaalaa obboloo tokko aksesii arganne. Obbo Baluufaa duwwaa nyaata dha Yesuus. Namni balbala isaanaa badee ani isaa wajjin maaddiitti ni yaaddaa? Innis naa wajjin maal hin nyaata. Ana duwwaaf laatamne hinduma keenyaaf laatamne. Barbaaddachuu duwwaadha. Ilaakkeedha lakkoofsa 21.
ani ofii kooti. Abbaa koo wajjin teessoo isaa irra akkuma taa'e inni mo'u anaa wajjin teessoo koo irra akka taa'uuf aboonan kennaaf. Kennaaf jedhe. Laa Yesuus akkasiniin jedhe sagalee isaan ganama kana. Yoo na barbaaddattan, yoo balbala keessan naa bantan, yoo naa wajjiniin jireenya keessan godhattan karaa keessan. Maaddii keessanitti dhiyaadheeni isinii wajjiniin nyaadhaa, isin immoo naa wajjiniin nyaattu. Achi isa duwwaa miti jedhe. Maaddii kana duwwaa nyaattu isinitti fakkaataa jedhe Yesuus akkasiniin jedha saba Waaqayyoo. Akkasiniin jedhu ani mirga abbaa taa'eera jedhe. Maalin isinii godha beektu jedha eennaan. Akkuma mirga abbaa taa'e isinis mirga abbaa akka teessaniif maalin isinii kenna jedhe. Akseesii isinii kenna. Siniif hin iyyamaa jedhe. Siniif hin kenna. Kan kana caalu maalni reebbi. Kan kana caalu maalni ree milkaa'uun saba Waaqayyoo mirga abbaa taa'u. Hallelujah. Isa darbu hundumaa dhiisanii darbanii mirga abbaa taa'u. Barbaaddadhu Waaqayyoon. Yeroo kee Waaqayyoodhaaf kenni. Jireenya kee Waaqayyoodhaaf kenni. Ameen. Wajjin jirtu. Sinii galaara waan anaa soogun. Taa'aa jira waan anaa soogun. Heeyyeen ta'a. Sirriitti. Waaqayyo keessa koo kaaya. Naa ta'eera naa. Na gargaareera. Sin gargaara siniinis. Isa dhumaa dubbadheen fixa. Tiksoota kana barreeffadhaa warri barreeffattanii. Macaafa Saamu'eel 16 lakkoofsa 1. Macaafa Seenaa Baraa boqonnaa 7 lakkoofsa 14 amma 16. Macaafa Seenaa Baraa boqonnaa 24 lakkoofsa 20. Ximiitiyoos lammaffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 11 amma 13. Macaafa Faarfannaa 145 18 amma 20. Isa dhumaa kana duwwaa dubbadheen nan fixaan. Inni dhumaa inni ja'affaa maal jechuudha? Inni dhumaa maal? Sagalee Waaqayyoodhaaf maal jechuu? Iddoo kennu. Eessaa jalqabne? Filachuurraa jalqabne. Waan baay'ee jira kanumaan hin fixa har'a barumsa kana. Sagalee Waaqayyoof iddoo namni kenneenaani. Dhuguma isinitti himaa obboloota ko. Sagalee Waaqayyoof jireenya keessan irratti iddoo guddaa kennaa. Waaqaaf lafi in darba jedhe Yesuus. Maal jedhe garuu? Sagaleen koo garuu maal hin ta'u? Hin darbu jedhe. Kan hin dabarre kana duwwaadha. Raajiini lafa kana irratti darba. Abaluun kana sii ta'a, kana sii ta'an hin darba dhiistee duuta. Kan hin dabarre garuu isa jireenya ta'e sagalee Waaqayyooti. Iyyaasuu boqonnaa tokko baafannee finna. Iyyaasuu boqonnaa tokko baafadhaan. Iyyaasuu boqonnaa tokko. Baay'ee boqonnaa tokko. Musee garbichi koo. Museen garbichi Waaqayyoo erga du'ee booddee Waaqayyo kunoo Iyyaasuu ilma Nuun gargaartuu Museetti in dubbate. Inni Museen garbichi koo du'eera. Egaa amma atii fi sabni kun hundinuu ka'aatii laga Yordaanos kana ce'aatii gara biyya isaanii saba Israa'eliif kennuu sanaa dhaqaa. Ani akkuman Musee abdachiisetti lafa faanni miila keessanii irra ejjetu hundumaa isiniif nan kenna. Daariin keessan lafa onaa kanaa ka'ee Libaanoonii ba'ee hamma laga guddicha laga Efraaxiisitti gara lixa biiftuutiin immoo biyya Heetotaa hundumaa qabatee hamma galaana guddichaatti in adeema. Ameen. Eebboo kosrataa bilaa akkanatti hin jedhe. Museen hin du'ee akkuma sana isinitti himee guyyaa 3 doogee ita'anii bo'anii wawwaatanii maal jedhanii Waaqayyo dhufeetu Iyyaasuudhaan Museen garbichi koo du'eera. Hin gaa baqa gaddeedhe. Hin gaadhe Waaqayyo. Hin gaadhe. Iyyaasu kayyee saba kana dura deemi. Isaan Museedhaan jedhe nan godhaaneedha. Daangaa kee bal'isaatti hin jedhe. Lafatee jette sin dhaalchisaa jedhe. Waaqayyo kakuu Museetti dubbate hundumaatti dubbate Iyyaasuutti waan haaraa fuudhee miti. Isuma Museetti dubbate dhaqaa dubbisaa. Waaqayyotti dubbateetu kan hin dubbachuu barbaadeen dafee gadi dhufa waan ta'eef. Waan hundumaa amma lixaa bakka daangaa kee dubbisaa waan baay'ee dubbate Waaqayyo. Waan baay'ee namatti dubbatan Waaqayyo guyyaa guyyaan nama dhaga'uu dhabe malee. Ammas keessa kan jirtan kakuu sammuu keenya ol baannee deemaa irra baay'een keenya. Maaliif kakuun keenya ta'uu didee? Maaliif Waaqayyo waan nutti dubbatu jireenya keenya irratti hin ta'u? Waaqayyo sobe moo namicha isa dubbatee sobe moo nu biratu akka dhageenyatti dogoggora? Waaqayyoon dubbata obbolo tokko hin sobus Waaqayyo.
Waaqayyo sobuudhaaf inni maayin inni nama miti. Nama miti Waaqayyoon sobu. Namni soba. Waaqayyo garuu sobu. Ilaakkeedha garuu. Mistira isaatu kana. Bara jireenya kee hundumaa namni sirra dhaabachuu danda'u hin jiru. Musee wajjin akkuman ture si wajjinis nan ta'a. Ani sin dhiisu sinirraan fadhus. Ameen. Biyya ani isaaniif kennu abboota isaaniif kakadhee akka isaan dhaalan waan gootuuf cimi ija jabaadhu. Ilaalaa gaamma lakkoofsa 7 irratti dhufeetu ani si wajjin nan ta'a. Jabaadhu Iyyaasuu koo sin gargaara. Humnan sii ta'a. Beekumsa sii ta'a. Jabina sii ta'a. Jiraaman Iyyaasuutti jedhe Waaqayyo dhufe. As geeti Waaqayyo lakkoofsa 7 irratti. Cimi ija jabaadhu seera Museen garbichi koo si abboome hundumaa eeguudhaaf of eeggadhu. Eeyyee ilaakka jedhe. Kakuu qabdaa. Kakuun kun jireenya kee irratti akka milkooftuuf garuu waa sirraan barbaadaattiin jedhe. Museen wanta inni sitti hime hundumaa maal ta'e? Eegi sagalee koo eegi. Sagalee koof iddoo kenne ilaakka iddoo kanatti baay'ee natti tola iddoon kun. Cimi ija jabaadhu. Seera Museen garbichi koo si abboome hundumaa eeguudhaaf of eeggadhu. Ishii. Iddoo dhaqxu hundumaatti wanti ati gootu akka wal siif qixxaatutti isa irraa gara mirgaatti yookiis gara bitaatti hin jallatin. Ilaa obboloota ammas ol qixxaachuu. Sini galaara waan anaasaa jiru kun maaloo jireenya kolsii qixxaatuuf akka milkooftuuf seera Museen si abboome sagalee koorraa asis achis hin jedhin yoo asis achis jedhe hin milkooftu jedhe Waaqayyo. Siin ta'u jedhe. Isaan sitti dubbadhe kun ta'uudhaaf hojii sirra jiraa. Waan ati gochuu qabdu jira. Inni immoo maal? Sagalee koof iddoo kenni. Naa wajjin haasa'i. Sittin dubbadhaa. Amma tun gaafii sin gaafadhe. Mee namni macaafa qulqulluu dubbisanitu hin jedhe. Eenyu kaasaa harkaasaa? Mee namni macaafa qulqulluu wajjiniin daqiiqaa san dabarsitan as keessa kaasaa harka keessan jedhe guyyaa guyyaan eenyutu kaasa? Every single day. Waaqayyo isinitti dubbata. Eeyyee karaa kam? Karaa kana nama barbaachan deeminaa dawwaltanii silkii keessaniif kaardii keessaniif fixinaa ilaa kunoon dubbata Waaqayyo. Banaa saba Waaqayyoo hin banne mana kee keessa jira qorichi. Qorichi bara baraa mana kee keessa jira. Siree kee jala keessa hin rafin. Mataa jala kaa'attee hin rafin. Qoricha Waaqayyooti kun bani guyyaa guyyaan sitti dubbata. Yoo sodaat hin sodaatin ansi wajjiniin hin jira kan jedhu. Yoo dadhabde ansiin gargaaraa yootu. Yoo cubbuu hojjette ansiin qulqulleessaa kan jedhu. Wangeela abboo kana dubbisi ganamaaf galgala. Nyaadhu. Iddoo qabaadhu sagalee Waaqayyoof. Jireenyi kee ni kama. Hin milkoofta. Nama dhaga'uun fiiginaa bara kana kee. Kana dhaga'uudhaaf fiigaa. Kana dubbifachuudhaaf. Inni immoo mana keessan keessa jira. Iddoo gabraan naxxaniin manuma keessan kee jira. Hamma immoo biyyi lafaa Waaqayyo isaan eebbisu. Nu immoo salphisanii immoo aksesii xinnoodhaan macaafa qulqulluu keenya anillee yoon garuu maal nu godhan beektu silkii irra nuu kaa'an. Dubbifadhaa maaloo saba Waaqayyo. Wanta baraa isinitti himaa, wanta jireenyaa isinitti himaa, gaa'ila abbaa manaa fi haadha manaan akka wal wajjiniin jiraatan, akkamitti akka wal wajjiniin jiraatan isinitti himaa, akkamitti akka ijoollee guddisan isinitti himaa, macaafni qulqulluun akkamitti akka biizineesii geggeessan isinitti himaa. Maal namatti himu? Akkamitti akka wal wajjiniin jiraan nutti himaa. Macaafni qulqulluu. Macaafni qulqulluu wanta inni hin qabne hin jiru. Dubbifadhaa simbira jira qorichi. Hiriyaa godhadhaa macaafa qulqulluu keessan. Macaafa qulqulluuf iddoo kennaa. Ani faarfannaa tokko faarfannaa durii baay'ee natti tola. Dureen nagaa maal agoon dureen. Nunis ganama dullumaatti dhufaa irra. Qaansaa eebbifamu. Tolleedhaan seetanis qaansaa eebbifamu. Wangeela keenya abdiin keenya amee. Enna dur. Wangeela keenya abdiin keenya. Enna akkas qabanne. Waldaa yeroo dhufnu hundumtu wangeela baafadhaa gaa fedhan. Dhugaa ta'ee kan dubbatu hundaa cala. Bira geessanii kana bira. Waldaatti durii faarfatamaa kun. Abbaan keessan mammaan keessa macaafa qulqulluu fudhatanii dhaqanii hakkee dhumti yaadattu miti abboota durii dargaggoota ammaa isin makiinaa keessa kaa'attanii fudhatanii dhuftan. Isaan garuu dhugaa sanii bahuu danda'u.
dhoqqee keessa waldaa dhaqaa. Dhadhabaa macaafa qulqulluu isaanii qabatanii hiriyyaa isaanii bara bara. Kun mee nama nu godhe. Kun jireenya nutti ture. Haaleluyyaa. Foolii jireenyaa nu ta'e wangeel xinqaaneeniyaa. Wangeelli nama si godhe asi kaa'ilaa kunoo babbareeddee mimmiidhaddee foolii gaarii kan qabaatte wangeela kanaaf wangeelaaf iddoo kenne arras. Dubbifadha maaloo saba waaqayyoo baricha baruu yoo barbaadu ta'e wangeela kanaa wajjin hiriyaa ta'a. Hiriyaa godhadhaa wangeela keessa. Kennaa fi deeqaa 5 guyyaatti baay'ee yoo dadhabdan maqaan isaa eebbifamu. Iddoo irratti hundumaatti wanti hundumtu akka ol sii qixxaatuudhaaf. Ol sii qixxaatutti sharraa gara mirgaatti yookiis gara bitaatti hin jallatin. Macaafa seeraa kana. Macaafni seeraa kun afaan kee keessaa hin dhabamin. Ameen. Halkaniif guyyaas waa'ee isaa yaadi. Ameen. Karaan kee akka siif qajeelutti wanti ati gootus akka wal siif qixxaatutti wanta isa keessatti caafame hundumaa gaarii godhi eegi. Ilaa obboloota akkasiniin jedha Waaqayyo gooftaan maccaa. Dhagaa maal nuun jedha Waaqayyo lakkoofsa 8. Eebborra nu deebi. Macaafni seeraa kun afaan kee keessaa hin dhabamin. Macaafni seeraa kun afaan kee keessaa hin dhabamin. Halkaniif guyyaas waa'ee isaa yaadi. Halkaniif guyyaas waa'ee isaa yaadi. Waa'ee eenyu? Waa'ee Kiristoos. Waa'ee sagalee isaati. Waa'ee koo yaadi siin jedha Waaqayyo. Hin milkooftaa. Hin milkooftaa waa'ee koo yaadi. Waan gabiraan yaadiin. Waan gabiraan sammuu kee hin fudhatin. Naa wajjiniin dabarsi yeroo. Wangeela dubbifadhu. Hin milkooftaa. Ishee eebboo. Wanti ati gootus akka wal siif qixxaatutti. Wanta ati gootumtu kanarraa jalqabne egaa Daani'el boqonnaa 6 lakkoofsa 88. Waan ati gootu hundumtu akka ol sii qixxaatutti. Waaqayyo akkasiniin jedha jechuudha sagalee isaan ganama kana torban lamaan kana anaaf isiniin. Maal nuun jedhe Waaqayyo afaan kee hin dhibamin halkaniif guyyaa yaadadhu iddoo kenniif. Wanti hundumtuu maal sii ta'a? Ol sii qixxaataa. Hin milkooftaa. Ameen. Waaqayyo akkas nuun jedha jechuudha. Guyyaa kanaan lamaan. Milkaa'uun barbaaddu? Milkaa'uun feetu? Sagalee Waaqayyoof iddoo kennaa. Wangeela keessan dubbifadhaa. Hiriyaa keessan godhadhaa. Itti boonaa. Itti kooraa. Baadhaa kottaa waldaa. Itti hin qaana'inaa. Inni nutti hin qaanofne. Maaliif itti qaanofne nuni wangeela keenyatti? Iddoo guddaa. Gaafadhaa maatii keessan maaltu abbaa koo haadha koo nama si godheedha. Kana dhanii isinitti himu. Waan gabiraa isinitti himan nana mana. Kanaaf har'a Waaqayyoo wangeelaa akka dubbisnu wangeelaaf iddoo akka laannu barbaada. Nu haa gargaaru Waaqayyo. Nu haa deebisu immoo Waaqayyo. Wangeelli kun nuuf haa galu. Wangeela kan akka hubannu Waaqayyo immoo ayyaana isaa nuuf haa baay'isu. Dhaabannee Waaqayyoon kadhanna.